Sheeyni kiyya Harargee Bahaa, godina Harargee Bahaa, aanaa Miidhagaa Tolaati. Gandi bakki inni itti dhalates ganda Dullooti. Laa ilaaha illallaahu dawaadhaa namuu jaame. Ifaa gaafa ifaan daame nakkootti hoggaan siyaame. Laa ilaaha illallaahu dawaadhaa namuu jaame. Ifaa gaafa ifaan daame nakkootti hoggaan siyaame. Baatil labamsii bihaabee hongawaa biyya farraabee. Godhikka jiloo qocooti kan Rabbiin bushraarra dhaabe. Laa ilaaha illallahu dawaadhaa namuu jaame. Ifaa gaafa ifaan dhaame nakkootu hoggaan siyaame. Raroo kaayyate sassaabe dheefate tilee arraabe. Dingilchaan bishaan waraabe hongawee bu'e Zimbaabe. Laa ilaaha illallahu dawaadhaa namuu jaame. Akkasitti amma Dargii keessa naaf inni walitti dhufuun. Raroo kaayyate sassaabe dheefate tilee arraabe. Gingilchaan bishaan waraabe hongawee bu'e Zimbaabe. Laa ilaaha illallahu. Maqaan kiyya Muhammad Aammee Muummee yookaan Bashbashiin jedhama. Bakkiin dhaloota kiyyaa Isaaqoy, magaalaa Isaaqoy, ganda Isaaqoy keessa. Bakkiin itti guddadhe immoo Fadis Facaatuu. Sheeyni kiyya Sheek Muhammad Durrii Baasoo jedhama. Taa'iyaa Khabiir gabaabee aareetiin jirmarra dhaabee. Dawaadhaa midhaan gobeensaa heetabee hoggaa Seenaa jawaabee. sirna Gadaa, seenaa Oromoo guutuu kaa'ee jira. Yaa Rabbi nu heddummeeysi. Yaa Rabbi nu barakeeysi. Yaa Rabbi nu heddummeeysi. Yaa Rabbi nu barakeeysi. Yaa Rabbi ija waan takka arkitu nu godhi. Gurra waan takka dhagayu. Funyaan waan takka suufa. Afaan waan takka dubbata. Harka waan takka fuudha. Miila karaa tokko deemu. Qaama waan takka dalagaa yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi Oromoo teenya hunda ija waan takka arkitu nu godhi. Sammuu waan takka yaaddu. Gurra waan takka dhagayu. Afaan funyaan waan takka suufa. Afaan waan takka dubbata. Harka waan takka fuudha. Miila karaa tokko deemu. Qaama waan takka dalagaa yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi raaree ta gummaa hin dhabne. Gummaa ka callaa hin dhabne. Callaa ka boolla hin dhabne. Boolla ta barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi. Yaa Rabbi mooraa teenya hunda ta burree hin dhabne. Burree ka dhadhaa hin dhabne. Dhadhaa ka surree hin dhabne. Surree ta barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nuu godhi. Yaa Rabbi agabaara agabaartittii hin dhabne. Yaa Rabbi agabaartittiis ta khilaafa hin qabne. Ta bultii hin dhabne. Bultii hormaata hin dhabne. Hormaata barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nuu godhi. Yaa Rabbi dirree Oromiyaa ta raabaadoorii hin dhabne. Raabaadoorii ka gadaa hin dhabne. Gadaa ka jidda hin dhabne. Jidda ka buuleysa hin dhabne. Buuleysa ka barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nuu godhi. Yaa Rabbi dirree gaagura hin dhabne. Gaagura kanniisa hin dhabne. Kanniisa ka deeyma hin dhabne. Deeyma ka barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nuu godhi. Yaa Rabbi mooraa teenya hunda ta warshaa hin dhabne. Warshaa ka dalagaa hin dhabne. Dalagaa ta maallaqa hin dhabne. Maallaqa ka barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nuu godhi. Yaa Rabbi dirree qaasima hin dhabne. Qaasima wadaaja hin dhabne. Wadaaja raabsaa hin dhabne. Raabsaa ka barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nuu godhi. Yaa Rabbi yaa mandasii arkan gammadii ta beeytu ta teeysu ta deeysu dardara keenyaafis kenni. Qeeroo Rabbi takkasii isinii haa kennu. Yaa qarree atis takkasii Rabbi sii haa kennu. Rabbiin nu haa godhu beera keenyaas raaziyaa qaceelloo. Ta diini diinaggee nuu taatu laaccelloo. Ooyxuu haala gaarii bareedduu shabeelloo. Yaa Rabbi mee teetumarraa nu dhayi khaaloo. Yaa Rabbi nu tolchii nuufis tolchi. Yaa Rabbi nu bareechii nuufis bareechi. Yaa Rabbi Finfinnee abbaatti nu godhi. Yaa Rabbi nu harka naqi. Yaa Rabbi bulchoota keenya hunda yaa Rabbi asin nu galchi. Yaa Rabbi Finfinnee ta Oromiyaa. Oromiyaa godhi. Yaa Rabbi nu tolchi nuufis tolchi. Yaa Rabbi nu bareechi nuufis bareechi. Yaa Rabbi nu mi'eessi nuufis mi'eessi. Yaa Rabbi nu urgeessi nuufis urgeessi. Yaa Rabbi nu xaliilchi nuufis xaliilchi. Yaa Rabbi nu tiisi nurraayis tiisi. Yaa Rabbi nu kaasin nutti hin kaasin. Fuulota libaasha nuu godhi. Dhalee gaachana nuu godhi. Mana kee tilmaama keenya godhi. Satirii ta'e awwaalcha keenya godhi. Yaa Rabbi nu kaasin nutti hin kaasin. Kiiloodhaan mizaana kee nurraa gadi hin facaasin. Gaaddisa siin teenya jala aduun nun baasin. Firaasha keetirraa lafa nun buusin. Balaa karaa deemtu afaan nun baasin. Turree duraan hin jirre nu keessa hin baasin. Gama lamaan lachuu addaan nun baasin. Du'aa'ii tanallee isarraa hin bare. Saniifuu uummanni Oromoo bakka jirutti seenaa boolla amma waan isinii banuu deemnuuf wulii akka nu hordoftaniin isin jaa amma du'aa'iin eegalla sanii booda immoo waan seenaa ta'e ta inni kaayee kute hunda boolla isiniif banna akka nu hordoftan bara Oromoon gadaasiitiin bultee fi akkamitti akka cabxee fi akkamitti immas Minilik bara taa'ee fi Haile Sillaasee sanganni taa'es Mangistuu taa'ee isa bu'ee Mallas akkataa waan deemuu jiru kana hunda kaayyamtee kitaaba irratti waan jirtuuf sirni gadaa guututti sirni gadaa maaliin akka bule akka kaayyamtee jirtuuf isiniif banna sheeyni kiyya akkasitti waa hunda isarraa barree jirra kitaabaanis kaayee seenaanis kaayee jira fuulduraaf akkan hordoftaniin isin gaafadha amma immoo du'aa hin banna saniifuu rabbiin nu haa heddummeessu yaa rabbi nu heddummeessi yaa rabbi nu barakeessi yaa rabbi nu heddummeessi yaa rabbi nu barakeessi yaa rabbi ija waan takka harkitu nu godhi gurra waan takka dhagayu funyaan waan takka suufaa afaan waan takka dubbataa harka waan takka fuudhaa miila karaa tokko deemu qaama waan takka dalagaa yaa rabbi nu godhi yaa rabbi raaree ta gummaa hin dhabne gummaa ka callaa hin dhabne callaa ka boolla hin dhabne boolla tan barakaa hin dhabne barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi yaa rabbi mooraa teenya hunda ta burree hin dhabne burree ka dhadhaa hin dhabne dhadhaa ka surree hin dhabne surree ta barakaa hin dhabne barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi yaa rabbi agabaara agabaartitti hin dhabne yaa rabbi agabaartittis ta khilaafa hin qabne ta bultii hin dhabne bultii hormaata hin dhabne hormaata barakaa hin dhabne barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi yaa rabbi Oromiyaa ta raabaadorii hin dhabne raabaadorii ka gadaa hin dhabne gadaa ka diin hin dhabne diin ka gadaa hin dhabne gadaa ka jidda hin dhabne jidda ka buuleysa hin dhabne buuleysa ka barakaa hin dhabne barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi yaa rabbi dirree gaagura hin dhabne gaagura kanniisa hin dhabne kanniisa ka deema hin dhabne deema ka barakaa hin dhabne barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi yaa rabbi mooraa teenya hunda ta warshaa hin dhabne warshaa ka dalagaa hin dhabne dalagaa ta maallaqa hin dhabne maallaqa ka barakaa hin dhabne barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi yaa rabbi dirree qaasima hin dhabne qaasima wadaaja hin dhabne wadaaja ka raabsaa hin dhabne raabsaa ka barakaa hin dhabne barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi yaa rabbi dirree imaama hin dhabne imaama darasaa hin dhabne darasaa ta diin hin dhabne diin ka barakaa hin dhabne barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi yaa rabbi barakaa ta'e ta dho'isaa hin qabne nuu kenne yaa rabbi ta baankii Oromiyaatti ol duraa beenu nuu kenne yaa rabbi ta baankii addunyaatti ol duraa beenu nuu kenne yaa rabbi tartiibaas keetumarraa nuu kenne yaa rabbi jaalalaas keetumarraa nuu kenne yaa rabbi fayyaas keetumarraa nuu kenne yaa rabbi marabbaas keetumarraa nuu kenne yaa rabbi tartiibaas keetumarraa nuu kenne yaa rabbi diinii fi duniyaas keetumarraa nuu kenne yaa rabbi umurii nu dheereysii xiqqoon ho'iisichi yaa kakaanii roobe mee nuufis qacace iimaan nu gabbisi qalbii teenya hacii ziyaaraa biyya teemee nu geessi hajjii makkaa fi madiinaa mee kottu nu wajjiin halluu tee nu dibi yaa rabbi sifatullaahi irranjii muraada haajaadhaa nu qabsiisi ijjii mee qirxii qalbiidhaan wallaani quuccii zaw godhii habalii balaa gurra duuchi hasida qalbiidhaa jabeessi hacuuci yaa rabbi jallaa keenya hunda qabii nu qaceelchi halkanii fi guyyaa hogguu teenya boochi bakka bullu hunda yaa rabbi bulimee nu wajjiin bakka oollu hunda oolimee nu wajjiin haala keenya badaa sandiqii nu tolchi bahara kee hubbii nu lumsiisi tuujii firaashi jaalalaa nu afiis boonjii nagayaan nu oolchi baddaa fi gammoojjii fitinaa zamaanaa kiramajul hamajii haajaa teenya hundaa waliin nu imaajii qalbiirraa nu kaasii gooluu afanfaajii uzuriin wallaani mee nu kaayiranjii yaa Rabbi boruurraa nu xalilleessi, rakishuurraa nu qaaleessi, darajaa gubbaan nu baasi, fatanaa hunda nu baasi. Yaa Rabbi nun qaaneessini, tan taane nun haaseessini, yaa Rabbi nun sheeneessini, if duuba nun deebisini, waan dhufaachin dheereessini, tan dhufne nun eeysisini, bilaash nun deddeemsisini, mee bilaash nun teessisini, hamtuu nun odeessisini. Yaa Rabbi toltuu teenya san nun balleessisin. Yaa Rabbi dhabaan qalbii teenya hin cabsin, saatiraa nun qaaneessini, mee nutti hin raggaasisini. Yaa Rabbi masaanuu teenya nuuf caalchistee nadaamaa nun dhaalchisini. Yaa Rabbi najisaaf nun yaachisini, waan haraam nun nyaachisini, duniyaaf nun yaachisini. Yaa Rabbi isiin waywaachisin, nuun jii cufaa harkadhu. Yaa Rabbi waan si kadhanne hunda nuu kenni. Yaa Rabbi haala hamaa fokkotaa hunda nurraa hambisi. Diinii fi diinaggee hunda yaa Rabbi jiruudhaan nuu gabbisi. Yaa Rabbi balaa haasida cufaa sirra kasasam, galchi gaashiree kan baane fiigee hidhi habbasam. Yaa Rabbi balaa adawwii teenyaa cufa nurraa illimi, dhawii kabale. Yaa Rabbi zaw godhi gurra siidhaa, zaw godhi cillim, jaamtee dhamaatee humaan agartu ijjisiitii shishim. Yaa Rabbi bakka bulii hin baane nurraa buusi beeda marshim. Yaa Rabbi nu qaceelchi dhiiraa dhalaa kullii yaasi karaa tolaa. Yaa Rabbi zambiin teenya hedduu dilaa nu jalaan kutin dildila. Yaa Rabbi ciri macanee hari nu keessaa carqii gusuram, makka madiinaa nu geessi akkaan qaphu mustazam, dureessa arjaa nu baasi duraa oo jahannam. Yaa Rabbi mootii nu nasri diin nasri eemaram, muraanni kan koo hajam martinuu siin taqee balam, buraanaa sarduu falaa fi faltuu nurraa dongoram, milkii milkaa barbaannu hunda yaa Rabbi toltuu unkuram. Yaa Rabbi gabbutaa namaa ol butaa ta'e nu godhi, rabbummaan nu haa godhu tatakkee maraxamte, kan haajaan obboleeyyan keenyaa walumaan qeebalamte, kan aybbiin obboleessaa walumaan sattaramte. Yaa Rabbi afaan keenya keessa kaayi kunii tante. Yaa Rabbi nuus qaceelchi, haadha wadaay keenyaa nuu qaceelchi, wadaay keenyaas nuu qaceelchi. Yaa Rabbi nuus qaceelchi, ollaa keenya nuu qaceelchi. Yaa Rabbi nuus qaceelchi, ganda keenya nuu qaceelchi. Yaa Rabbi nuus qaceelchi, biyya teenya nuu qaceelchi. Yaa Rabbi warra qaceelloon mijjuu godhattee bira gatteessi nu godhi. Yaa Rabbi yaa mandasii harkan gammadii tabeeytu tateessu tadeessu takeessu dardara keenyaafis Rabbi haa kennu, dubra keenyaas takkasii Rabbi haa kennuuf. Rabbiin nu haa godhu beera keenyaas raaziyaa qaceelloo, ta diinii fi diinagdee nu taatu laacelloo, qoytu haala gaarii bareedduu shabeelloo. Yaa Rabbi mee teetumarraa nu dhayi haaloo. Yaa Rabbi warra namaan daraaru nu godhi, warra diiniin daraaru, warra daagaan daraaru, warra sa'aan daraaru, warra doktorummaa fi injiinaraa fi maastariin daraaru nu godhi, warra daraaraa keetiin olee bulu barakaa dayu. Yaa Rabbi warra itti daateef nu godhi. Yaa Rabbi qabxii ilmaan keenyaa qabxii gaarii nuuf fichisiisi. Yaa Rabbi sammuu ilmaan keenyaa sammuu hayyoota addunyaa nu caalchisi. Yaa Rabbi saayinsistii addunyaa nu caalchisi. Yaa Rabbi boodii irraa dura nu aansi. Yaa Rabbi nu tolchi nuufis tolchi. Yaa Rabbi harree teenya markaba nu deebisi, bobbaa keenya xayyaara nu deebisi. Nama keenya ka alaatiif ala faca'ee jiruu fi ka keessaatis yaa Rabbi dhukkuba zamaan akhir duraas nu baasi. Yaa Rabbi haajaa teenya mara muraada nu guuti. Yaa Rabbi nu tolchi nuufis tolchi. Yaa Rabbi nu bareechi nuufis bareechi. Yaa Rabbi haajaa teenya mara muraada nu guuti. Yaa Rabbi nu tolchi nuufis tolchi. Yaa Rabbi nu bareechi nuufis bareechi. Yaa Rabbi nu mi'eessi nuufis mi'eessi. Yaa Rabbi nu urgeessi nuufis urgeessi. Yaa Rabbi nu xalilchi nuufis xalilchi. Yaa Rabbi nu tiisi nurraayis tiisi. Yaa Rabbi nu kaasin nutti hin kaasin. Duulata libaasha nu godhi, dalee gaachana nu godhi. Mana kee yaa Rabbi tilmaama keenya godhi, satiriita yaa Rabbi awwaalcha keenya godhi. Yaa Rabbi nun kaasin nutti hin kaasin, kiiloodhaan mizaana kee nurraa gadi hin facaasin, gaaddisa siin teenye jalaa aduun nun baasin, firaasha keetirraa lafan nun buusin, balaa karaa deemtu afaan nun baasin, xurree duraan hin jirre yaa Rabbi nu keessa hin baasin, gama lamaan lachuu addaan nun baasin, nun hammeessisin, nun deessisin, nu birxeessite yaa Mawlaa waasii nun yaamsisin, mucha kee ka aananii yaa Mawlaa nurraan guusin, bilee keessaan baane Mawlaa nun buusin. Ilaalaa ija qaraa, qalbisaa qalbii qaraa, adeemaa miila qaraa, dhagayaa gurra qaraa, dubbataa arraba harka hidhaa, ka arrabaan hidhu, ka taa'ee hidhu, ka ijjee hidhu, ka ciisee hidhu, ka niyyaan mana isaa taa'ee namatti hidhu. Yaa Rabbi sahriyyoota hunda nurraa hidhi. Yaa Rabbi sahriyyoota hunda nurraa hidhi. Yaa Rabbi kabiir gabaabee hunda nurraa hidhi. Sursil afkee qim insoo warra akkasii hundi keessi ishee bihaqqi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa aziz yaa kariim yaa Allah. Taarikaan barreessa seenaa, godaanni san banneenaa, nuti san barbaada ceenaa, waltajjii ilaa filaame. La ilaha illallah. Taarikaan barreessa seenaa godaanni san banneenaa nuti san barbaada ceenaa waltajjii ilaa filaame. Namumaa nuti jiffeenaa beekuu baanullee ni seenaa abadananii sin dhiisu haqa koo nama na saame. Dawaadhaan abuujaame bilisummaan barbiddeena gabrummaan dhiiga dharkeena nurkannee ixaahumeena hidhannee tanaaf kaane. Dawaadhaan abuujaame gabrummaa gargar facaane garayyuu biyyayyuu baane yaanne hiraaldamaane shukrii isaa walit dachaane. Dawaadhaan abuujaame. Ayyee, maqaan kiyya Mahamad Amee Muummee jedhama. Yookaan Bashbashii. Dhaloonni kiyya Isaaqoy. Guddina bakkaan itti guddadhe xiqqeenyatti itti galee Fadis, magaalaa Facaatu. Sheeyni kiyya Sheekh Mahamad Durrii Baasoo jedhama. Sheekh Mahamad Durrii Yusuf Baasoo jedhama. Amma akkasitti seenaa tana, seenaa Oromoon amma hanga gabroomte gadaasiitiin hanga gabroomtee bultee himuu jirti malee gadaasiitiin hanga bulchaa turte himuutti hin jirtu. Gadaasiitiin bara 578, jaarraa 111, Oromoon gadaasii eebbifachuu turte. Akkasitti amma hanga gaafa cabuu deeman killee 18 jechuudha. Killee 18 takka gootee Afrikaa tokko gootee bulchuu turte. Akkasitti killee killee baana gaafa jaan raabaa doorii, raaba doorii, gadaa jidda buuleessa. Waan raaba dhibe doorii gaafata, waan doorii dhibe gada gaafata, waan gadaa dhibe jidda gaafata, waan jidda dhibe jidda buuleessa gaafata, waan buuleessa dhibe buuleessi waaqa gaafata, waan waaqa dhibe hin jiru. Akkasi buluu turan. Raabaa dooriis hunda guututti seerasii raabaa dooriitis kaayee jira. Minilikiis hanga bulchuu Haayila Sillaasees kaayee adda addaan gaaristii isaati boodaan hedduu waa hunda isinii gabbanna boolla isinii banuuf teenya. Akkasi du'aa'ii tanaas, du'aa'iin amma godhe tanaas, du'aa'iin tun fassarrii qabdi. Tasaagaa sirna gadaa isiniif itti seenna waan takka eegaluudhaaf du'aa'iin eegalan. Saniifuu uummanni Oromoo bakka jirtanitti seenaa teessan gurra liqeessitanii akka walii na caqaftaniin isiniin ja'a. Immoo ta'ee du'aa'iin tun eegalaa isii amma yaa Rabbi tokko nu godhi jaan uummanni beektaa. Amma kana gaafa dargee osoo akkanatti ganda liban sheekotaa hojii teenyu, gurbaan tokko raadiyoo fidee "Waaqni keenya tokko nu haa godhu, Oromoo teenya takka nu haa godhu" gujee aboo uummanni Oromoo abaaree fixee miti jee. Bari sheekota du'aayii jiranii jennaan, "Yaa abbaa, du'aayiin tanaa miti. Tokko nu haa godhu jechuun tokkichummaan tarabbiiti. Ka tokko ta'es isa ilma tokko dhaltee mashiruu ni barbaaddaa. Tokko nu haa godhu jechuun Minilikii fi arma jidduu akkatti gartee firraa sabdhisaa namuutti deemee tokkorra deebisu, kaan achitti hidhee kaan achi gataa jechuudha. Sun tokko nu haa godhu jechuun abaarsaa jira. Du'aayi jechuun yaa Rabbi nu heddummeessi, yaa Rabbi nu barakeessi. Heddumminaan irraa seene qabadhu gaa. Wanni heddummina kana kadhattuuf akkasitti tokko nu haa godhu jechuun haala sanii. Amma nu yaa Rabbi nu heddummeessi, amma qaama kiyya kanaatu bakki torba wal loltee naan jee beeyte. Qaamuma kee kana jechuudha. Waan kana karaa yaatanarraa ibseeti yaa ija waan takka argitu eegalaa siitiif hin seenu. Qaama kanarraa bakka torba wal lolee ija qaamni kiyya kun. Akkasitti gurra, ija, funyaan, afaan, harka, hudduu, miila, jara torban kanaa wal didee jedha. Akkasitti gurri yaa ija teenya gama naayin shokomsaa dhaga'ee nurraa laaliinii jeeni jedhe. Hedduu shokomsaa ta'e ilaaluu turre. An kophaan dalagadhaa, isin wajji olii dalagaa dadhabe. Isinummaa warri atummaan ka shokomsaa dhaga'e firraa laalii jetteeni jedhe. Akkasi funyaan jarri kun laal xiqqashoo funyaan kana Irraa ol jiranii beeytee funyaanis yaaboo maaliif nu olii gootanii biyyaa ija teenya wahiin nu jalaa shushurufkawa nurraa laalii jeeni jee. Shurufkaa tee heddu laaluu turre an kophaan dalagadha atummaan ka shurufkaa harka firraa laalii wly Afaanis maalif nu olii gogootanii ana ka alanfatee daakee isini geessu ana ka alanfatee daakee isini geessuu isin qooyse wly anis keellaa kiyya ummaa afaanis cufadhee jeeni jee Harkinis maalif naa olii gogootanii ana ka akkaf fuudhee isini fiduu isin qooyse woliin fiduu hudduunis maaliif naa olii gogootanii ajaa a urga a ajaa teessan ta afaaniin gaqqiccan taniin asin baasuu azaana godhe anis wly waan isin natti ergatan hin baasu keellaa kiyya cufadhe silaa hudduu waan urgaawaatu afaan seenaa beeyte nu dantu jaan kanuma akkasii na fidaa itti malee ajuma tana afaaniin gad naqani anuu warri naa olii kun sabbare ammaafin dideettee wanni gammachuun akkasi gad dhiiftuuf Ajuma tana afaaniin gad naqaniif teeyse kaa ajaa teeysan tachii gad qiccan taniin asiin baasuu azaana godhe anis keellaa kiyya wly cufadhe miilliinis maaliif naa olii gogootanii ana ka riskii teeysan oofeettu isin geessuu isin qooyse bakka tanaa waliin deemuu akkasi gaa jarri jidduu tanaa laal kalee gamanaa kalee gamanaa tiruu onne rijiijji somba mar imaan kana kaa Gugugugug way dheebadhe oli anji oggu takka gayyaan way beelee way dheebadhe osum olii gayyaan beela dheebuu tanaan ka rabbi manaamaan na garsiisee uut torba naa qabsiisaa fidaan jee jaan uut torban kana fuudheetumaan harka bitaa ka nyalee kana qabe jaan Bakka takka qaxaxaxaxaxax hoggu jee way gurri wahi qaxacha jette ijji mee jette funyaan way wahi ciincawa jee afaan way jee harki sur jee dhuufu hudduun dhuufuu gad dhiiste miilli sur jee wajji hin qabnu jettanii kaniin gube quba nyaleeti maaltu isin goggoose yaa gabricha rabbii qaamaa waliin nu ejjaa maaltu kara karaa isin oofe waliitti hin deebinu karaa mirgaa keessan qabattanii ni yaatan gaa ee Wly karaa keessan irraa mayxan gaa ee godhaa du'ai ija waan takka arkitu gurra waan takka dhagayu funyaan waan takka suufa afaan waan takka dubbata harka waan takka fuudha hudduu karaa tokkoon udaantu miila karaa tokko deemu bihaqqi subhaana rabbika asirraa eegala amma du'aa'ummaan tun ta godhatan tun ta amma ati du'aa'ii jettee godhattee ta ammaas hordoqii namatti taatu jira jaan abaarsa sitti taatu jechuudha. Du'aaif teessa. Amma misaalaaf jejuun dur ni turti ta ammaa booda Rabbi amammuut deebisee. Nama amammoottu argite nama amammoottu ni ka'a jaartiidhaan wal lolta yaa Rabbi ja'a jaan. Jaartii tiyya tana akkana na godhe akkana na godhe yaa Rabbi jaartii naa qajeelchi ja'a. Jaartii Rabbi qajeelcheefiti jallina jaartii irra laale san gama isaa dhufa. Akkumaan harkoota nama asii as naqee asiichi naqu. Hordhoguma keessa jiraa inni. Yaa Rabbi ilma kana akkana na godhe akkana na godhe akkana na godhe yaa Rabbi ilma na qajeelchi jaa. Jallina ilma irra laalaa kadhate san Rabbi ilma qajeelchee fi jallinni kara isaa dhufa. Akkuma nama asii as naqee harkoota asiichi naqu inni hordhoguma keessa jira. Ka ammaas ka'ee ollaa wal lola yaa Rabbi ollaan kiyya kun akkana na godhe akkana na godhe yaa Rabbi ollaa na qajeelchi jaa. Jallina irra laalaa kadhata. Ollaa qajeelcheefiti jallina ollaa guutuu san Rabbi isaa fida jedhe. Akkuma nama asii as naqee sichi naquuti. Ka ganda hundaan wal lolee afooshaan isin ganda cubbuu anumaa haqa dubbata malee akkana jee gandi firraa ari'u jira nama kana. Yaa Rabbi jaajaan galee gandi kun akkana na godhe akkana na godhe yaa Rabbi ganda naa qajeelchi jaa. Rabbiin ganda guutuu qajeelcheefiti jallina ganda guutuu isaa fida jaa. Akkuma nama asii as naqee asichi naquuti amma maali Rabbiin gabroottan kiyya warra dura Laal quba nama laachuu dilli quba wal laatu kun dhiisee yaa rabbi anumaatu karaa irraa maqe yaa rabbi jaartii na garagalchite yaa rabbi na qajeelchi amma anis anumaa haqa qabaan jira atis atis jaartiis kunis namuu tanu keessa jirtu bara anumaa haqa qaba tokko ta'aa jiraami baandiraa tee tana buustee gabroottan kiyya warra mataa qaqqabee kadhatu jaalladha rabbiin. Ol godhu jee akkas ol qabee du'aa'iin kar tokko sii galtutti yaa rabbi anumaa jallatee na jalliste yaa rabbi ana qaceelchi jettee quba naman laattu kana yaa rabbi na qaceelchi jettee haadha wadaay kiyyaa naa qaceelchi wadaay kiyya naa qaceelchi karuma tokko sii gotti jee yaa rabbi na qaceelchi ollaa kiyya naa qaceelchi ollaa kanuma bultee jee si jalaa warta jee yaa rabbi na qaceelchi ganda keenya nuu qaceelchi yaa rabbi nu qaceelchi biyya teenya nuu qaceelchi Akkasitti tunis haala kanaan yoo kadhatte malee hordhoqii kan wanni wal afaan nu deebistu dubbiin haala sani jechuudha. Achii oofi gaa akkasumatti gizee dhumaatis gaa ilaalaa ija qaraa qalbisaa qalbii qaraa durbaan ilmaan maaf dhaamaaf. Yaa ilma kiyya, waa sadi firraa eegi. Waa sadeen ati firraa eegi, waa sadeen rifeensa hin qabne firraa eegi jaani jedhe ilmi abbaadhaaf wanni dhaamuuf. Waa sadeen rifeensa hin qabne duran dhaabbatin. Du'aayin dheertuun tun gaafa fassarrisii adda addaan takka takka yoo na gaafatan hundi fassarrii qabdi. Amma aristumaan isin irraa tuqa. Akkasitti wanni sadeen inni dhaamuuf waa sadi ta rifeensa hin qabne duran dhaabbatin jaani jedhe ilmi akka galma gahuuf deema. Waa sadeen ija takka, arraba, quba kana laal. Sadeen tun rifeensa hin qabdu. Ijji namni kun dhala qaba, ija isa duraa jechuudha. Ija si duraa duran dhaabbatinii jetteeti ilaalaa ija qaraa laal. Si dhoyti. Qalbisaa qalbii qaraatiin ammaa si dhoyti. Adeemaa miila qaraa, dhagayaa gurra qaraa. Dubbataa arraba harka hidhaa, ka arrabaan hidhu seeriidha muka. Ka dhaabbatee hidhu, ka ijja hidhu, ka ciisee hidhu, ka asii biyya alaa sitti hidhu. Yaa Rabbi nurraa hidhi. Sur sil af kee afaan isaa ka keessaa isa yaa Rabbi qim. Insoo jettiin ija Oromoon. Insoo kee shishim yaa Rabbi nurraa godhi. Jedhumti fuulduraaf gaa bal'iseetiin fassarrii sii isinii oofa. Du'aa'iin tana. Waa'ee seenaa irraa inni isinii tuqa. Kitaaba seenaatis guutuu kaa'ee jira. Maal seete, raabaa dooriin kun waan raaba dhibe doorii gaafata, waan doorii dhibe gada gaafata, waan gadaa dhibe jidda gaafata, waan jidda dhibe buuleessa gaafatan, waan buuleessa dhibe buuleessi waaqa gaafata, waan waaqa dhibe hin jiru ja'a. Bara 8 8tti gadaa isaanii gaggeeffachuu turan. Amata 578, jaarraa 111 gadaa isaaniitiin bulan. Eega gabrummaan tun dhufuu deemtu raabaa dooriin buuleessi kille killee laal harraa gogolaa kaasanii, hummoo bosonaa kaasanii, jabbii jala gayyaa san daaraa jala facaasan, killee 18 segaraaba killee 18 raabaa dooriin Afrikaa bulchuu turte. Achirraa gaafa ammaan tana buleessi qaalii buleessaa didanii namuu kille killee baana hogguu ja'an, eega wal jala yaa'uu diddan, nama isin gabroomfatu xiqqaatu dhufa. Haa seenaa teessan lafarraa haqee maqaa isin jijjiiru, galma keessan hunda balleessee, saniifuu akka seenaan teessan hin banne buleessi kunis kana kenna. Akkasi qilleensarra gadhiisa. Heellee keessa, joollee keessa, maraataa keessa, geerara keessa qilleensarra kenna. Gaafa bara hanga kana hoo ka agartan akka nama agarree, ka dhageessan akka nama dhageenye, gadaa keessan isin harkaa dhawanii maqaa isin jiiranii hanga kana gabrummaan isin bulchan, bara hanga kanaa booda gadaan keessan ni deebi'a. Gaafas galmaddeeffattan. Asiinis gabrichi kun kaani kennaa kaaseegee amma sheekonni kasi kaa'ee jira. Waa'ee ilaa hanga abbaayee amma deemu kanatti illee kaayamtee jirti seenaa gaafa ijoollee keessa jechuudha. Waa'ee abbaayee amma akkasitti ida roobee ee roobee maal roobee mayiraa bishaanii. Mayiraa bishaan san maaltu dheete? Loon warra kuulooti. Loon warra kuuloo deessee ee deessee maal deessee intala hudduu duudaa deesse. Itti qaltee ee qalee maal qaltee hoolaa mataa gurraachaa. Keessee fi ee keessa ee kaayee eessa keesseef qarmaammee gama bitaatiin kaa'eef. Qarmaammee gama bitaa eenyu barbaadeetiin dhabe, eenyu fuudhe? Harraageessa mataa dhallaa fuudhe. Harraageessa kana ariitee ee arihee, kuftee ee kufe, dhiigee ee dhiige. Dhiiga san maaliif irraa hayte? Akkasitti dhiiga san maaliif irraa hayte? Habaalcii laga mormor. Mormor guutuu moo irru? Tokko guutuudha, tokko irru. Akkamitti baate? Kontorfadheetiin bahe. Si qullaa kontorfataa? Raachi nuuni kontorfataa. Raachi waan bishaan galaati. Raacha qullaa bishaan galaa? Roobiinuu bishaan galti. Roobiin waan gurra babal'ataati. Roobii qullaatu gurra babal'ataa? Gaachanni gurra babal'ataa. Gaachanni waan dhiirti loltuuni. Gaachana bichaan dhiirti lolti. Waraana nuuni lolti. Waraanni waan fiinxa adiiti. Waraana bichaa fiinxee adiidha. Sa'a warra saayyaatu adiidha. Sa'a warra saayyaa dilluu lafa buuse. Dilluu lafa buute hubo fuute. Dilluu bichaatu lafa bu'ee hubo fuudha. Galaanni waan hubo fuudhaati. Galaanni waan yaa'ii dabraati. Galaan bichaa yaa'ii dabraa, keessummaan takka bultee yaati. Amma harraageessa mataa dhallaa fuudhee, harraageessi mataa dhallaa ka fuudhe kun mallasi. Ka mataa dhallaa ka abbaa eegale jechuudha. Amma Ha tokko guutee kaan itti nu guutuu jiru Abiy Ahmad jechuudha. Amma tokko guutuu tokko irruma tokko guutuumi maaliif saatalaayitii irra dhaabanii jiran gadaan isaanii gadaan dhume gadaa keenya walii haa. Akkasitti tokko guutuu eeguma guutumee argan. Kanaafuu guute kan nutti hin guutiin ammaan tana laal wahuma keenya jechuudha. Waan kiyya samaaf hin kadhanaa qici anuun hin qicadhaa narraa hiqichi tanaa maana aartaa jechitu jechi dhiiroo maal nu seenu maa namtichi kan koonatti yaajjaa barbooshan achi baramma amma bakka tanarratti sirriidha waan keenya nama kadhannu jechuudha nu kadhatan malee amma gaa haala kanaan fuulduraaf bal'iseetiin isin hima waa'ee ijoollee keessatti kaayamtee jirti. Qilleensa irratti gaafa kaayansan jechuudha. Waa'een ijoollee guututti seenaa Oromootii fuulduraaf bal'iseetiin isinii as fuudhu ta'a. Haala sani asirrattis maqaa sheekotaa ilaa hanga adamii galuu kaayee jira. Asittis jaalala. Gadaa jaalala malee hin taatu. Bismillaahi jammarii dura shukurii galchi ja'a. Alhamdulillaahi hogguyyuu alalchi arrabaa fi dhiimmee gara gaggalchii fi qabbaneessii mee oowwa barachi. Ameessan dooyni dhalti bar waan guumuchi gannaa bona bar gurboo hoomachi hamtuuf irraa eegeessin bu'in titichi. Waaree galagee bar amma dachee cophee wali guuree didiche muchi. Afadhu ni dhugdaa deemu gattaayachi. Kootu dowrii seenimee kootu nu wajjin gaadii ijaalalaan hin jiruudhaan muchi wal jibbaa hinnaan siin qabatu jechuudha. Wal jaalachuu namni keenya haalaa keessaa misaalaaf jaalalaanii sii gaadii ama gaadii jaalalaan hin jiruudhaan mochi bonaan nurraa bahee hin hafne dheebichi jallaamni gabrummaa barcaa bereqichi corii wali guurii mee hanxii billaanci gubii daaraa godhi dhabamsiisif hin jibilisummaa tanteemee dhiigaan itichi dheeraadha. Fuulduraaf itti oofna kunis kana kunis asirraa ka'a. Seenaa galma odaa seenaa galma odaa sirna abbaa gadaa bar shanan waltajjii muudanaa fi meelbaa sadee isaan girmajii afree isaan dhiilleedha miibboo birinkillee roobalii fi tajii heera dirraa dirree qadaaddaa fi wullee madaloo kallacha sanii mirkaneessa seera horaa caffee dhadhaa fi xilla shaffee kanaan mirkaneessa bar dalagaa hujii ifumaa fi ciisa kan qalan dibichi gaafa gaafa hiran gogaasaa madhichi tokko jira ammaas kabiraa dibichi dhihana foon hafee sanirra fe'an warra kallachaa jajii lakkoo isa sadarkaa barkeewwata turjii seenaan isaa kunis aristii isiniif hin bal'isee fuulduraaf hin muuta'a. Taakiyyee lammiyyeen tunis akka kutaa qillee keessatti adda addatti jaamtoonni fuulli kun hundi waa'ee taakiyyee lammiyyeeti. Taakiyyee lammiyyee lamaan kaan daarraa darrabbaa kuulaan kulaan kun goojee gojobbee taggaaroo saggaaroo mittirik akka kunis fuuldura taakiyyee isiniif hin hima. Gaafii Oromoo xabboo Booranaa fi Bareentoo kuula 16 gola galma abbaa gadaa qulfii bantu hulaa meenarraa laalinaa xiqqoo niin hawwakaa dhiifama naa godha. Isin hundinuu obbola takkaahoo obboleessoo sameena hoffolaa bar haala kiyya kun walleenuu if qolaa baryooniin haasawee dubbadheen bocolaa isinummaan samee fuulanatti tolaa. Isin cufti mee waliinaa galaa nama walii galee samee alaa galaa je'eeti seenaa kanaatis fuula 3 kaa'ee jira. Walaloo hoggaa 7 hoggaa yoggaan hoggaa qabee hoggaarraa fixee hoggana qabee hoggaa si fide hoggaa san beeyte jaa. Deebi'ee akka raabaa duriitti mircaa gaggeessu jechuudha. Hayyoota walitti dhufee haa kutaa hundarraa nama haqaa haa jalarraa mircaa maraqama sani hunda isiniif ibsina. Akkasitti guduunfaa gundoo gadaameessa gurruu gaaddisa galma abbaa gadaa aanani malkaa jiruu Oromoo Oromiyaa maagada galma abbaa gadaa gola gabaa olii gaagura tuuta malkaa gaaddisaa gatteessuma caayaa dhaddacha ulaagaa garbaqeessa gargaarsa handhura walqixxeenya heera guutaman guutuu gosaa gullicha guddicha kallacha Gabbataa galata gargaarsa naamusa gur'uu keewwata hayyuu waltajjii gosaa ogeessa jeeti ilaa filaame jee jalarraa akkatti mircaan maratamu kunis fuula lamaan kaaya waa'ee abbootii gadaa jechuu galma gadaa keessa namni tokko dhufee mee abbootiin gadaa muuzeemii keessa nu garsiisaa jira meeshaa adda addaa waa hunda kaa waa'ee gadaa guututti fuula tokko kaaya. Abbaan gadaa waa meeqa qaba? Gadaa 8 hoggaa 8 qaba. Abbaan gadaa gada qaba, goofaree qaba, guchi qaba, gooba qaba, gooboo qaba, gorra'ee qaba, gaachana qaba, gojoba qaba. Akkasitti seenaa fuula kanaas fuulduraaf isiniif oofna waa'ee galma abbaatiin gadaa waan qabdurraa jechuudha. Kunis fuula lamaan asirratti achirraa ka'ee asirra fuula tokkoon dhuma asirratti abbootii gadaati jalatti maal kaaya dabballee gaammee dargaggeessa kuusaa raaba gadaa baatii yuuba gadaa waamuu waa'ee gadaatti irrattis kana bara 8 8 buluu isaaniitis ni kaaya. Maal seete kitaaba kana amma sirni gadaa kun afaan lamaan hojjechuu ture. Laatiin immaan tan isin barattan kun kunis amma ajam afaan ajamiin katabamee jira. Arabii haa fakkaatu malee afaan Oromooti. Sheekonni afaan kaayaniin afaan Oromoo ajamii jechuu. Akkasitti laaltu Arabii fakkaata afaan Oromooti. Wanni isaan kaayaniin jechuu. Heera shanan waltajjii asirrattis barri inni katabe Haile amma Minilik ni kaaya misaalaaf barri inni waan kana kaaye bara dargii keessa jechuu osoo hin hidhamin dargiin amata 5 fi baatii 6 hidhee ture ber ogguu hidhaa sanii bee saniidhaan takkaan naafee jaamallas osoo hin dhufin jechuu seenaan isaa sanis ganaan isinii haasawa haala sanitti barri inni kaaye arraa miti zikrii isaa gaafa dargii koru kaayamte. Raroo kaayyate sassaabee deebate kilee arraabee gingilchaan bishaan waraabee hongawee bu'ee Zimbaabe. Haile Sillaasee keessaawuu Hayilee Tafarii gadamsaa mislii baqaree anfarroo nutti micciiree fuulallee nutti jijjiiree waa hiyyeessee anfariiree jee kaaya Haile Sillaasee dargis Zimbaabe bu'aa jee kaayee jira isiniif irra bootaa mallasiis Kabir gabaabeen bara 25 jeeti kaayee jira kitaabarra jirti sanis guyyaa inni du'uu fi guyyaa inni koruu fi guyyaa inni du'u galgala inni du'us galgala Hayilamaariyaam tara qabuus ni kaaya nuti amma akkaataa itti lamaa fi Abiyyi walii dabarsanii fi akkatti Oromoo harka waa hundi guutuu kaayilaa asitti san irti deemna fuuldura fuulduraan itti deemna. Taa'iyaa Kabiir gabaabee aareetiin jirmarra dhaabee dawaadhaa midhaan gobeensaa heetabee hoggaa jawaabee. Heera Oromoo jaa Oromoon misaalaaf kun imma maali? Jaarmayni mana Oromoo kun fassarri qaba. Gaazexeessaan tokko dhufee mee mana gombisaa kana fassarri isaa naa himi yoo isin jee. Mee maal jettee himtaaf? Amma maal asirratti waa'ee dhaabaa mana jechuu jaarmaya. Heera Oromoo Oromoon mana qaba jaa. Utubaan abbaa manaati. Ukaatiin akkasitti utubaatti gasseentu tun haadha manaati. Wixinni ukaatirraa gayyaa'u kun ilmaani. Dhaabni shirjeeni jiru kun gosa utubaati. Kutaan akkana mana keessa gaddeebi'ee jiru kun soddaa. Soddaa yoo itti tolte ni ta'a. Yoo itti toluu baatte baheeti kabiruu dhufee ta'a. Dallayni ollaadha waa'ee kanaatis laalla. Mana dhaabaa utubaa ukaatii dubbiin takkanaatiin irraa beektu qaraatii jaa fuula tokko guutuudha. Kanaas isiniifin itti deema. Amma jaartumatee tanaas bar hangamitteetii hangamiitu tawarra isaaniitii namni adda hin beeku bar. Seera sanii fi haala sirnaa akkamitti Oromoo wal fuutii kanaa booda kaayee hunda jira sanis fuulduraaf itti ce'ana. Kunis fuula tokko waa'ee urjii. Amma gadaan Barri hanga gabroomne dhume bara keenya hamma ka'u deemu gadaan keenya. Urjii tana Oromoo malee namni guututti urjii qabu hin jiru. Gaafa gadaa isaanii gaggeeffatan manguddoo urjii ja'anii jirti, manguddoo manaamaa, manguddoo hayyu duree ja'anii jirti. Adda addaan ilaa hanga wanni 80tti jirti. Sanis fuulduraaf isin irra deemna. Urjiinis waa'ee urjiitis akkamitti urjii siitii wajji deemtus ganaa fuulduraaf itti deemna. Kun hundinuu fuula urjiiti. Heera adii gaaleessaa seenaa guyyaa kaleessaa fuulli kunis amma. Heera adii gaaleessaa seenaa guyyaa kaleessaa saniin si odeessa gadaa basaqeessa heera bal'aa basaqeessa saniin himee calaffeessa gahee gadaan qabnu barreessa. Kanaas fuula tokko kaayee jira fuulduraaf isinitti deemna. Guduunfaa gundoo asiis fuula kana fuula 20ffaa. Guduunfaa gundoo gudeeda gadaameessa gola gara handhura gurra gurruu gurboo madda burqaa heera adda Oromoo sagantaa jeeti ni kaaya fuula kana kunis fuula tokko. Asirrattis 21ffaan heera adda Oromoo guduunfaa gundoo gadaameessa. Bismillahirrahmanirrahiim. Go'aa gola gola guduunfaa adda Oromoo sagantaa dura tarkaanfiin ejjeta faanti milikata. Fianti milikata waywaata du'aa'ii kadhaa magantaa barbaannee goona malee sakattaa waphee war sagal yaamime sagaltaa. Bismillahirrahmanirrahiim. Walaloo sheekoo kanaas fuulduraaf fuula kana godhee jira. 21ffaa nu jala hordoftan. Heera caffee Oromiyaa jee kaa'ee jira. 22ffaa heera Oromoo sagantaa guduunfaa seelana wixina gundoo gudeeda gadaameessa. Bar gulantaa ganda boqonnaa boqota golollee daarota bar migiraa citaa fuudhi hod mutaa migiraa dagalee itti suuqadhu sutaa gubbaarraan goobali lafaa ol harkisi waajjiraa gadaatiin siloota dubbisi. Tarkaanfiin ejjeta faantuu milikata. Karaan milikata sadarkaa dheedata aanaa koonyaa mandara araddaa kursii qophii sadoo qananii makaddaa ganda gara gur'uu handhura burqaa madda carooraa mucha jiruu damee hundaa gaaddisa gadaameessa ilaa filaamee jalarraa hanga gubbaa jechuu kanaas fuula kanaa fi asiin fuula kanatti dhuma akkamitti ilaa filaamee maraqamaa namni gartee jalarraa nama akkam akka ta'e isiniif itti fufna. Seenaa Oromoo hoggaa hunu asirratti kaaya hanga gadaa sitiin bulte. Bara 578 jaarraa 111 gadaa si eebbifachuu turte jaa. Akkamitti akka eebbifachuu turte kunis fuula sanii gara fuulduraaf isinii goona. Akkasitti sheeyni kiyya Harargee Bahaa godina Harargee Bahaa aanaa miidhagaa tolaati. Gandi bakki inni itti dhalates ganda dullooti. Akkasitti amma dargii keessa naaf inni walitti dhufuun seenaa tana gaafa amma hunda akkasitti kaayaa dhufee warra gabrummaa tanaa sanganni bulanii wajjin guyyaa horanii wajjin kaayaa dhufee Soomaalii gaafa dhuftu kaambii isiin qubattu akkatti jabtuus kaayee dargii Zimbaabuwee bu'ajee kanaas haala kanaan fuulduraaf isinitti yaana kaayee ani immoo gaafuma sanuu haasawa hunda na bira haasa'ee seenaa tana ta gaafa ijoollee qilleensarra gadhiisan hiikkaasii ta ammaas kitaabarra kaayee kutee sanumaa waa hunda fuulduraaf isinii bal'isna. Sheekonni maal seete Haayila Sillaasee Minilik irratti Minilik eeganuu cabsee booda akka Oromoo walitti hin dhufne godhee Haayila Sillaaseen namni 10 akka wal bira hin dhufne godhee. Amma waan kana kitaaba isaa kun ka gadaati kan inni amma isin garsiise kun kaan hundi mootii hunda irratti kaa'ee jira jechuudha. Ilaa hanga ammaatti ka fuulduraa taatullee kaa'ee jira. Akkamitti Oromoon ammas gadaa illee 18 akkamitti deebitii Afrikaa tana takka gootee Oromoon akkamitti bulchuu teessee asirraa addunyaa jaartii dura addunyaan asii bobbaatee gaafa qabaatis. Haala saniin sheekonni kaayanii jiran anilleen haalli akkamitti isaan kana keessaan haalli kun dhufees fuulduraaf bal'insi kanaa ammaaf kana fuulduraaf namuu odeeffannoo tana ragaa miidiyaa akka hordoftanii waan kana harkattan Oromoo bakka jirtanitti killee 18 amma gabrummaa addaan isin cire malee isin tokko kitaaba Booranaa Bareentuu irra galchee fixu Afrikaa tana obboleeyyan Oromoo godhee fixuu jedhu. Laal amma kuushiin oofuu jiran warra ciramee adda ta'u kana kuushiin oofuu jiranii ka tokko godhuu kitaabni jira. Afrikaa tana obboleeyyan Oromoo godhee fixa. Ilmaan akkamitti maas lafa tana akka wal gayanii Afrikaa tanaas wal gayan kitaaba irra kaayamtee jirti. Akka miidiyaa keenya kana hordoftanii gurra nuu liqeessitanii wulii harkattaniin isin gaafadha. Meeqa? 8. Eenyu je? Sheekh Muhammad Durrii hayyuu Oromoo sheeka keenyaatu je. Sheekh Muhammad Durrii Sheekh Yuusuf Baasoo. Ayyee. Kitaabni 8 baase inni. Saddeettani. Kitaabu wal barsiis, 1. wal booharsiis, 2. dowri dawwarsiis, 3. ibsi yaadachiis. 4. Ibsi yaadachiis kanatti if yaadachuu dhabdu. Kitaaba biraa seentammas. Haa. Gassi nannaysiis, Haa. lafaa si harsiis, Haa. fiti nagarsiis, Haa. itti danqarsiis. 4 kunis. Amma eessa jirra lameen kitaaba afran. Afran boodaa kana seennee jira. Gassi nannaysiis kana lafaa si harsiis, fiti nagarsiis, itti danqarsiis seennee jira. Kanammoo abbaan jabaachuu qabnaa jechuudha. Kana yoonii fi miilarraa mataatti jabaanne malee miilaa fi mataan jabaatee qubni kun yoo jabaachuu baate waa takka faayidaan finne. Kanaaf Qubni gassinee sun yoo hadooluu ta'e keessaa murameeti faayidaa finne. hin dalagu jechuudha gassinaniisis kun. Hin dalagu. Akka. Cufa si facaasa. Fayyaade.